Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasitti ergamaa Rabbii joolleedha. Joollee umrii 14 takkaa 15 sadarkuma keenya kana jechuudha. Laal. Hoggaanii fi inni akkas jiru ergamaa Rabbitti himee ergamaan Rabbii firraa dhiise. Inni boonyaan firraa dhiise. Deemee achi dhaqee achirratti la'anatullaahi alayhi Amri ibn Abdi Wuddi jedhanii nama faajira addaati. Habooda Asadullaahi leenci Rabbi Ali ibn Abi Xaalib mataarraa darbe san namicha san mucaa namni kun nama faajira nama yoo jabinaa Rabbiin humnatti kennee humna isaa kara maleedhaan gubbaye. Humna kennaa Rabbiin kenneef osoo hin ta'in xilaatummaa Rabbii fi Rasuula irratti hin bobba'e mucaa daa'ima kana mucaa qacalee kana irra ajjeetee ajjeese jechuudha. Qabeetuma irra ajjeetee ajjeese mucaa. Dhiiticha sarraa huna kubar ijoollee bar daa'ima akkasi shahiidee jechuudha. Wakazaalika Samura ibn Jundub radiyallahu anhu isaa fi Raafi ibn Khadiij ijoolleedha. Nabiin sallallahu alaihi wasallam guyyaa kana hoggaanii fi baasuu deemu ummata waraana tarree galchee warra hoggaanii fi tarree galchee keessatti harke Samuraa kana. Samuraa ibn Jundub hoggaanii fi harke Samuraa ibn Jundub dhaabbadhu jeen ati umriin tantee hin geenye dhaabbadhu jeen jechuudha. Hoggasii Raafi ibn Khadiij ammoo وكان يحسن الرمي وكان ماهرا في الرمي darbannaa keessatti nama faxina addaa ta'e nama yoo darbate xiyyisaa taraa takka darbannaan lafan buune jechuudha. Ijoolleen tun ijoollee umurii 14 15 bara. Ijoollee amma bakka dardarummaa geessu jechuudha. Onnee isiin diinirra qabdu tajaajila diin kennuudhaaf amantii islaamaa nuun gayuudhaaf amantii islaamaa nutti as dabarsuudhaaf laffaatii shabaabni godhe jechuudha. Maaliif osoo ganaan qanani'ee an bultii ijaaree ilmaan akkanatti harkadhee bultii kana godha jiruun amantii islaamaa bichiitiif dabarsuudhaaf. Lubbuu isaanii kennan, lubbuu isaanii qaalii osoo qaxaraa osoo waa takka illee hin arkin hagan bashannana jiruu duniyaadhaati gana bashannanan jiin bashannana akhiraadhaa huraleeyni isan barbaanna jechuudhaaf waa akkana wal dorgoman. Laal hoggaanii fi mucaa kana inni deebisu boo'e mucaan. Boo'ee maalii jennaan obboleessa isaatiin bara ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Raafi ibn Khadiij isaa hayyameeti waan asra'uhu haalaan yoggaa qabsoo wal qabne an Raafii lafaan dha'uuni Raafii hayyamee an ergamaan Rabbii na dhiisee jeen jechuudha. Hoggaanii fi inni kana jiru ergamaan Rabbiitti hime dhageenyaan ergamaan Rabbii nama akkaan nama rifatu akkaan garaa laafu waan ta'eef hedduu shabaaba wajjin hariiroo isaa jabduudha ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam shabaaba jabeesse. Shabaabni hegeree ummataa ummata biyya tana jaaru waan ta'uuf nama ganaa biyya tanaaf aalimnis nama kana. Ilaa hiree yoo Rabbiin tolchee ha biyya tana bulchuus kana. Namni haafiza ta'ee addunyaa irratti ganaa dorgomee abalu ta'us bakka san ga'u namuma kana keessaa baha. Namni ta'aliifa kitaabaa lafa kaa'us kanuma keessaa baha. Kadaa'ii tahee addunyaa tana afaan qabachiisee amantii hundaan cal godhuus kanuma keessaa baha. Shabaaba kana keessaa jechuudha. Yoo yeroo isa fayyadame shabaabni yoo kaayyoon isaa dheertuu taate hadafni isaa bareedaa yoo ta'e yoo hadafa bareedaa qabaate nama kaayyoo bareedaa qabu yoo ta'e laal. Kana hoggaanii fi jaan hayaa kottaa wal qabaa jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaanii fi wal qaban walitti utaalan Samuraan fuudhee lafaan dha'ee haya akkas taatu deemaa jeen laal. Hangas takkatti amantii islaamaatiif yaaddawan. Nuti hoo kaayyoon teenya beekumsa fudhatu jirru kana quraana Rabbii haafazu jirru kana fuuneetuma hafaznee lafa dhiisuu deemna moo kaayyoon teenya quraanaas hafazneeti ilmiidhaas hafazuuf yaalu jira. Wanni ni jiru zamana keenya kana keessa wanni musiibaa nutti ta'e namni qur'aana hoggaaniif hafazee booda achumarra dhaabbatee kanuma gajjajjabeessee kanumaan. Khabiira xiqqaa tokko ta'uu fedha yeroo amma jirru kana keessatti. Silaa immoo Quraanni kaayyoon isaa warri salafaa akka keenya kanaa miti. Warra hoggaaniif jala deemte ulamaanni gurguddaan hundinuu jalqabarra Quraana hafazan. Wanni Quraana hafazaniif maali? Akka hadiisa hafazaniifi. Akka waa hafazuu baraniifi. Wanni isaan Quraana jalqabarra Quraana hafazaniif hifzii dabarta. Sammuun tante. Hadiisaas ni hafazan. Wama hundaa'u ni hafazan. Qoma galchan. Hifzii shaakalan jechuudha. Namtichi hoggaanii fi hifzii akkasitti baree kitaaba hundaa'u mata baree ta'aliifa godhuuf, da'awaa godhuuf, waan fedhe dalaguudhaaf wanni takka illee nu san deemtu jechuudha. Kaayyoon isaa kana ta'uudha qabdi. Laal. Hoggaanii fi Quraana hafazee booda asumatti waa xiqqisho Quraana kana jajjabeeffate asumaan ustaaza ta'eetuma Quraana bichiitiidhaan asiin kutu. Laa, kun boodatti nu hambisa wanni kun ulamaan deemaa jiran. Inna Allah laa yaqbidu al-ilma intizaa'an yantazi'u. Rabbiin beekumsa kana warra qaburraa bakkuma takkatti lat godhee fuudheen kutuun. Walaakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulamaa. Beektota guuruudhaanii ilmi fuudha Rabbiin. Nuti kaayyoon teenya wanni tahuu qabdu Qur'aana Rabbii hoggaaniif haffaznee booda ilmiis akkuma Qur'aana haffazne kanatti haffazuu ta'uu qabdi. Ammoo hanqanuma qofaaniin dhaabbadhee ta'ee ustaaz ta'ee gartee gaa Qur'aana barsiisee asumaan hafa yoo jenne, kaayyoo kanaan yoo deemne duubatti hafna. Biyyaatu kufa, biyyaa beekaa dhaba, daa'iidhaan dhabama. Akkasuma gartee gaa bulchaa, dooktora, nama adda addaa kana as keessaa bafa. Qur'aana Rabbii eega hafaztee booda wanni hundinuu hafazuun laaftuudha. Saniifuu kaayyoon Qur'aana hafazuu keenyaa ilmiis hafazuu akka ta'u itti fufinsa akka qabaatu. Hamileen teenya dheertuu akka taatu, hamilee gabaabduu kan taane hamilee teenya dheereffatu qabna. Kanaafuu qabxii hoggaanii fi barreessan ulamaan Islaamaa maal jedhan? Shabaabni durarratti hoggaanii fi shabaaba ta'ee toora qabxii 10 immoo maal kaa'an? Kanarraa gabaabsinee qabxii 5 4 yoo dubbanne durarratti maal beekuu qaba? Wanni ifi boonuu qaba. Inni innahu alaa diini khayri diini, irra caaltuu amantii irratti ta'uu isaa beekuu qaba. Durarratti wanni sirraa barbaachisu sammuu kan kee keessa wanni jiru, wanni nan irra jiru tun irra caalaa amantii irraan jira jechuu beekuu qaba jecha tanaa durarratti. Laal. Isii lammaffaa irratti hoo jennaan annahu khayru ummaa. Inni edaa irra caalaa ummataa. Ummata irraa ummata irra caaltuu ummata Muhammad ta'uu isaa beekuu qaba jedhan qabxii lammeessa irratti ulamaan Islaamaa hoggaaniif kaan. Qabxii sadeessa irratti maaltu isarra jira jennaan ayyakuuna himamu ayyakuuna irtibaaxuhu bayna Allah, ayyakuuna al-irtibaaxu bayna Allah, isaa fi Rabbi jidduu hariiroon jiraatu qabdi. Walitti hidhaminsa shabaabaas ta'ee, shabaabtitti Islaamaatis ta'ee, kan dhiiraatis kan dhalaatis, wanni isarra jiru isaa fi Rabbi jidduu hidhannoon jabduun jiraatu qabdi.